الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kabajamtoota dhaggeeffattoota darsii duruusa caammaadha. Darsiin keenya karaa kun darsii 14ffaadha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Suuraan tuni akkuma beekamu kan namni beeku suuraa Masad jedhaniin. Suuraa Masad jedhaniin. Waamichi isiidha suuraa Masad jedhee Rabbii waame. Waanuma as keessatti dubbatame wadaroo foohaan isaa tolte akka gaariitti naqli irraa ta'e kan mootu kun waan biraa irraa ta'e jedha. Gogaarra illee hin ta'a jedha. Garuu tafsiirri hedduun kama hundee naqli irraa hundee isaa jalaa tanarraa fuudhaniiti wadaroo godhan jedha. Kun muka biraarraa godhanillee jedha. Wadaroo sanii sanumaa waame jechuudha. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Tabbat jedhe Rabbiin, hongoyte jedhe. Citte jedhe harki. Tabbat yadaa Abii Lahabin. Harki lamaan Abii Lahabiidha. Harki lamaan Abuu Lahabiidha citte, hongoyte, halaakamte, badde jedhe kuni. Kuni du'aayi. Kuni du'aayiidha jedhan. Harka lamaan jedhe. Harka lamaan jechuun hoo kullima isaa jechuuti itti fedhamee jedhan. Harka lamaan jechuun kullima isaatu itti fedhamee jedhan. Gareen lakki akkasii miti, asumatti harkanuma lamaantu itti fedhame jedhan. Harkuma lamaanii watabba ka jedhutu katabbaa duubaa dhufu kanatu martummaan isaatu badee jechuu kenna. Ka marti isaa badee jechuu kennu ka duubaa kanaa jedha. Tabbat yadaa Abii Lahabin, harki Abuu Lahabii lamaan citte, hongoyte, du'aayidha jedhan kun. Watabba cite akkasuma ta'e immootu. Ahalakahu Allahu fahalaka. Rabbiin isa halaake halaakame immoo amalii jalleen dalagaa illeen irra oole jechuu. Duniyaarra osoo jiru warra azaaba jechuun itti murtaa'e. Osoo silaa asitti dhaqqabuu naanyu, osoo adeera rasuulaa ta'u, obboleessa abbaa isaanii osoo ta'u, dalagaan zariin homaa namaan gootu. Dalagaa yoo Rabbitti amananiitiin rasuula duukaa deema waa namaa gooti malee zariin homaa namaan gootu. Ilma Abdul Muxxalibii, obboleessa abbaa isaati Abdallaahi, abbaa rasuulaatiin obboleeyyanii, rasuula adeera. Kun hundi homaa isaan goone jechuu. ما أغنى عنه isa waan duroomsine, isaa waan goone yookaan isarraa hin deebifne, maaluhu horoon isaa ta inni abbaa isaarraa dhaale homaa isaan goone. Horoon isaa horoo guddaa abbaarraa dhaale, horoon inni dhaale sun homaa isaan goone, homaa isa bituu hin dandeenye. Wamaa kasab, wanni inni walit qabelleen, wanni inni horatelleen. Wanni inni ufii argamsiiselleen sababaa isaatiin, sababaa itti tahee inni xaaree itti argamsiiselleen homaa ibidda jahannamirraa homaa isa hin duroomsine, ibiddumatti lixa. Akka Rabbiin dhufu jedhutti ibiddatti darbama, ibidda keessa lixa ka jedhu kana. Sunumaa isaan goone jedhan. Baraan biraa hoo maa aghnaa anhum, ayyu shay'in aghnaa anhu. Suni baraan duraa nafiidha. Baraan duraa immoo duubaa tun immoo amma istifhaama jechuu. Ayyu shay'in aghnaa anhu maaluhu, horiin isaa maal isaa godhe? Kasbiin isaa maal isaa, horiin isaa ka dhaaleef ka kasabeellee maal isaa godhe? Sayaslaa naaran, gaafa ibaara lachiitu sayaslaa naaran, hin darbama jedhe, hin buufama jedhe, hin kokkolaachifama jedhe, naaran gara ibiddaa. Ibiddi sun immootu za'ta lahab, ta belbela, ta belbela arraba belbelaa qabdu. Ibiddi sun ta arraba belbelaa qabdu, ibidda aadii miti, ibidda arraba belbelaa qabdu jechuudha. Wamra'atuhu, jaartiin isaa Ummu Jamiil ta jedhan, obboleettii abbaa Sufiyaanii Arwaa binti Jamiil, Arwaa binti Harbi jedhaniini, isiin hammaalatul haxabi, cabsituu qor'eeti. Qoree karaatti tuulti. Karaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallamii deeman, karaa isaan deemanitti halkanii guyyaa qoree guurti. Qoree qoraan waan argite karaatti guurtee gufuu akka Rasuulli azaa ta'u, akka Rasuulli itti caccabu, akka inni waraanee itti irraa isa hobbaafattu sana dalaydi jechuu. Dalagaan isii sana jechuu, dalagaan isiidha kana jechuu isiin. Rabbiin isii akkana dalaydu sana maal kennere? Galanni isa bira jira. Galata kana maal deebiseef ree Rabbiin? Fi jiidihaa, morma isii, morma isiitti hablun, wadarootu dirama jedhe. Morma isiitti wadarootu dirama. Wadaroon sun immoo min masadii, akkaan ka foohame, ka hin cinne, kan mootuu hundee naklii irraa ta'e, ka yookaan masada muka biraa irraa ta'e, ka teepha irraa ta'e, gogaa irraa ka ta'e, morma isiitti dirameet morma isii isa saniin jahannamitti gad darbanii achi ol deebisanii. Kun taswiira duniyaati malee ka itti diramee itti kaayu kun ka jahannam irraayi jedhan. Akka duniyaatti namatti as dhihaatuufi Rabbiin akka nu fahmiin keenya dhaqqabutti nu hime malee, inni wadaroon kunilleen ka jahannamima keessaati jedhan. Akkuma wadaroo duniyaa irratti itti godhan, achitti illee wadaroo isiitu wadaroo duniyaatti ofitti godhe, achitti wadaroo itti godhan duuba. Wadaroo gaarii tan cinne tawannoo hin jenne jechuun. Kanaan azabamti jechuu. Ibaaraan jaahiraa akkana fakkaata. Garuu gadi qabanii yoo keessa ilaalanoo irra ashirii xiqqoo itti godhanii hiika. Halaakamte harki lamaan Abuu Lahab. Abuu Lahabii kana maa Abuu Lahab jedhaniin? Duruma jedhaniin isa Abuu Lahabii kana. Maali? Ka fuula ifu jechu. Fuulli isaa akka gaariitti wal onnoo jedhee fuula ifa, nama mararra fuula ifa. Kanaafi Abuu Lahab jedhaniin. Rabbiin kanumaan kamaan jechuun kanaani gara galcheetiin ka ibiddaa godhee fi maqaa isaa godhee sumuudaa irra kaa'e. Halaakamte harki lamaan Abuu Lahabiidhaa, halaakamtee jedha, abbaa belbela ibidda Abii Lahabiin. Halaakamte jedhe. Sababaan kana jedhuuf maali jennaanin gabaabinnatti Rasuulli gaaf tokko maqaan isaa immoo Abdulaziz Abdul'Uzzaadha. Uzzaa kana Aziz irraa fuudhaniitiin bar Aziz kaan achi irraa kutanii Uzzaadha jedhaniin. Qur'aanni hoo maqaa isaatiin maa waamin jennaan, kanaafuu Qur'aanni maqama inni beekamaatiin waame jedhan. Aga haasawa aqwaala sadii hin jira, garuu maqama beekamaatiin waame kan jedhutu irra gaariidha. Maqaa kanatu irra isa gubellee Rabbiin Abuu Lahab jedheeniitiniin badde jedhee ibidda seena jedheen duuba. Kanatu isa gube akka xiyyitiitti jechuun akka qaanqee irra buuteetti jedha. Kan Rasuula azaa godha duuba. Abdul Uzzaan kun laal abbeeraa Rasuulaati, namni akka isaa Rasuula azaa godhe akka waan hin jirreeti. Kasiira al-adha wal bughdi wal izdiraa, xiqqeessaallee jibbaallee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam duukaa deemee yoo Rasuulli asiin jedhu kijiba kun uffisa ka ganda keenya daaraa wanni ardaa addaan nu kute jedheetiin bakka Rasuulli da'waa deemu hundatti achitti jala dhaabata. Qe'een akkatti nama jala dhaabatti, aanaan akkatti nama jala dhaabata beeki gaati. Firaasha afadheetiin da'waa godha jechuun hin ta'u. Kanarraa namaa galuu qaba. Akkas yoo maa aghnaa an waa isarraa hin deebifne. Wanni horoon inni dhaalee fi yookaan inni walitti qabee fi wamaa kasab ilmi isaalleen wanni inni walitti qabeen yookaan maala jechuun maala awwala lafa jirtu, wamaa kasab jechuun arbaa hallee jedhan. Ribi egas bu'aa irratti dhufu jechuudha. Kun hundinuu jedhame. Maarree kun hundinuu homaa isaan goone. Nafiidha. Waa'ee shay'ii maal godheef? Maal godheef gaafa istifaama taate maana maan tun maana ayyu ismii taate ayyu gaafa ayyu ismii ma maal godheef? Maal goote? Homaan gooneef jechuudha. Rasuula Rabbiitti diina ta'uu maal godheef? Homaan goone jechuudha. Ilmi isaa ka Rasuulatti azaa godhee Rasuulli onnoo jedhe Rasuulli leenci si haa nyaatu jennaani karaa Shaamitti amba keessaa na nyaataa jiran osoo inni eegaa jedhu dhufee amba keessaa mataa qabeetiin bubburuysee nyaate. Ilma isaa. Utayba jedha kun Utayyibaa jedha bitasgiiri. Akkasitti daaraa godhe. Ilma isaa. Rabbiin akkana diige warra Abu Lahab. Maqaa kanallee itti hambise immoo Abu Lahab kana kun amma bakka Abu Lahab jedhaniin kana inni dhukkuba wayii ka akka qaayidaa nyaqarsaa san itti bahee saniin dhohee du'e. Namni ajaa itti kalaa'u dhabanii namni akhira ajaatu biyya balleessa jedhanii dongoraa fuudhanii dongoraan osoo dhiiban bakka amma jiha Abu Lahab jedhu kana garanatti dhagaa iddoo kaayan jedhan. Akka warri annoo dubbatu taarikaa dubbatutti. Akkasitti hin qabramnellee akkasitti achitti darbaniitiin bineensa ta'in allaattii ta'in achitti daaraa goote. Namni diinaa Rabbii didu, namni diinaa Rabbiitiin immoo diinaa Rabbiitii diina ta'u akkana ta'a jechuudha. Osoo zarii fi wanni isaa kullilleen ta nama mara caaltullee taate akkanatti hongoo ta'eetiniin ibidda jahannamitti tara jechuudha. Lahaba jechuun ibidda qabsiifamtuu ka ila annoo jettu. Sayaslaa naaran jechuun siiniin istiqbaala daddaftee itti dhufti jechuudha. Haa fuulduratti illee taa'u garuu daddaftee isiniin itti dhufti jechuudha. Irraan hafu jechuudha. Haa mustaqbalallee taa ture. Irraan hafu jechuudha siiniin san beeksifti. In jijjiiramullee jechuullee beeksifti. Dhufuun azaaba isaa kana inni itti muramtee toobaa wayii isin dhaqqabu. Toobaa wayii isin dhaqqabu. Hin darbama hin seena ibidda bilbila arrabaa jechuudha. Ibidda bilbila arrabaa. Jaartiin isaa Ummu Jamiil ta jedhan tuni obboleettii Abu Sufiyaani Sakr ibn Harbiiti. Isiin tuni qoraan cabsiti, karaa rasuulli deemutti qoree, karaa rasuulli deemutti guurti, akka waraanamee du'u dhagaa itti guurti. Homaan kulli qoraan dugdatti qoree waan argite isiin achumatti guurti. Karaa rasuulaa halkanillee guyyaallee, halkanillee guyyaallee itti guurti. Rabbiin jazaa isiin kana dalagdu maal godheen? Maal godheen? Qur'aana buuseetiniin wamra'atuhu hammaalata alhaxab jedheen. Jaartiin Abu Lahab guyyaa qiyaamaadhaa jahannam keessatti qoraan baattee isarratti kuffifti jedhan. Qoraan jahannam baattee dugda isaa irratti kuffiftee waliin gubata innillee. Warra akkas jedhullee jira. Garuu ibidduma jahannam baattee deemteeni akkuma gaafsan bakka kaanitti buuftu isaan azabamti jechuu achi keessatti akkasumatti baattee deemteeni isarratti kuffifti. Wayita baattullee ima gubatti, wayita keessa deemtullee ima gubatti, wadaroon irra jirti, wadaroo mormatti dhabatanii ol baasuu kaanii asii itti gad deebisanii kanallee nima gubatti. Akkanatti Rabbi ishii xiqqeesse. Duuba dubbiin kun isii dhagayamee akkana bara isiin ta akkanaati jechuun kun akkamitti wanni akkamitti Muhammadiin akkana na godhee addunyaatti maqaa na balleesse isa dhiisaa yoo jette dhagaa fudhatteet mataa addaan baasa jette fiigaa dhufte Masjid al-Haraamitti. Yoo fiigaa dhufteen argaa Abubakrii Rasuula wajjin ta'a sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. In argaa, yaa Rasuulallah, Ummu Jamiiliin bar kunoo dhagaa fudhattee deemti azaasi gootii jedheen, xal'inan argitu jedheen. Dhuftee haga iyyite iyyite saahibni kee na arrabse jetteen, eessa jira inni argite mata dhagaa kana mata addaan baasa jette. Maalli Abubakrii nima callise. Achi haga iyyitu iyyite achi deemte. Rabbiin akkanatti qoraan baattu jedheeni, qoraan baattu ta qoraan gizee tokko dugdarraa hin buune. Yookaan immoo garii maal jedha, ta nama addaan cirtu jettu, jaartii ganda keessa deemtee ganda balleessitu. Jaartii ganda kuttu, jaartii hamaa, jaartii nama hamattu, ka dalagaa biraa waan biraa hin qabne, garana deemtu hamaa, garana deemtu hamaa. Ta ganda addaan jirtu, ta ollaa addaan jirtu, ta ilmaa fi haadhaa fi ilma addaan jirtu, jaarsaa fi jaartii addaan jirtu, jaartii sanii yookaan. Dalagaan isii kanuma. Ganda kaan seentee kuun akkana jedha, kuun akkana jedha, kuun akkana jedha, kuun akkana jedha, bara balu akkana siin jedha jedha. Jaartiin akkasiillee akka of eegu. Jaarsi akkasiillee akka of eegu. Namni hundinuu namni nama walitti naqu akka of eegu waan akkanaattu qophaa'ee jira jechuudha. Isiin tuni isuma duubaan itti naqan gaa kunoo jahannamiin. Isiillee akkasumatti itti. أنها كانت تمشي بالنميمة فقال المشائين المفسدون بين الناس تحمل الحطب بينهم أي يوقد بينهم النار. Kana jechuun ibidda ambaa jidduutti qabsiifteemi achitti isitti illee qabsiisanii duydatti illee baattee keessatti illee hin azabamti, duydatti illee hin azabamti. La hawla wala quwwata illa billah. Akkasii jechuun. Arwaa jedhanii awraa illee jedhaniini maqaa akka sadiitii waamanii garuu arwaa tanaan beekamtu isii. Nama badiidhaa, warra badiidhaa Rabbiin akkasitti daaraa isaan godheetiniin isaan balleesse. Kana haa irraa gorfamnuuf wanni Rabbiin nutti himu haa irraa gorfamnuuf. Fi jiidihaa hablum min masad jechuun kun warri gariin lakkii akkasii mitii, warqii guddaa moromarraa qabdi. Warqii kana gurgurteetiniini horii isaa rasuula maqaa balleessuutti, sahaabaa maqaa balleessuutti kanatti na fayxee jedhan. Sababaa san Rabbiin qilaadaa biraa ta jahannam morma isiitti dhayee akkasitti isii azabaa jedhe. Achi jahannamitti keessa ol buusan irraan buuga asii gadhiisan, warri irraa yoo dhufte gadhiisan. Dakatti yoo isiin deebite fuudhanii ol deebisan. Azaaba keessa jirtu malee kanallee adda azabamti jechuudha. Ka keessa jirtu azaabumaami. Akkana. Sayaslaa naaran jechuu kana keessatti ulamaani akkamitti namni waan hin dandeenyetti hin kallafamaa ka jedhan, eega Rabbiin oo fedhatti kallafaa, garuu kun amma ka acceen isaa citte, namichi ka imaanni isaa hin kajeelamne. Kanaaf eega kaafira ta'e waan hin dandeenyetti illee ima kallafama jechuudha. Maali? Waan amanu, waan danda'u dhiise. Wanni danda'u maali? Nabi Muhammaditti amanuu sallallahu alaihi wasallam, Qur'aanatti amanuu, malaa'ikaatti amanuu, rusultootatti amanuu, guyyaa boritti amanuu kan hin danda'aga. Osoo danda'u waan dhiiseefi kanaaf dhukkeen isarraa gaati jechuudha. Rabbitu qalbii isaa jaamsee akkasitti du'ee akka harree raqa ofirraa harkisanii achi waraabessaa gadi harkisanitti nama isa qabrullee dhabanii, ijoollee isaallee warri isaallee nama isa qabrullee dhabanii aja'aa fi iita isaarra fuudhanii dhagaa idduutti darban jedhan. Namni Rasuula dide sallallahu alaihi wasallam, namni Rasuula maqaa balleesse, namni Rasuula itti yakkeetiin hin jedhe, Rabbiin jazaa akkanaatiin isaa deebisa. Garuu ani waanuma darsii kennaaf irra dhufeef malee warri tafsiiraa hin jiraa, isaan irraa dhageeffattanii. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.